Kam jirtan ilmaan Oromoo mara hunda keessaniif nagaan keenya lafuma jirraatii isinaa qaqqabu jenna. Akkuma kanaan dura beekamu har'a ergaa xiqqoo tokko dabarsuuf gama sooshaal miidiyaatti as ba'ee jira. Egaa haalli nuti keessa jirru numa beektu ammam akkan rakkisaa ta'ee xinnoo aksesii neetworkii waan arganneefidha. Gara laayifii irratti ba'ee ergaa jajjabdu lamaan tokko ilmaan Oromoodhaaf ibsuu waan hin barbaadee fi akkuma beekamu egaa suurri keenya maaf hin argamu yoo nuun jettanii egaa numa beektu waan darbe irraatii quba qabdu jennee yaadna. Hayyee egaa ilmaan Oromoo bakkuma jirtan hundumaa warreen sooshaal miidiyaa kanarra jirtan hordofaa jirtanii warreen nu dhaggeeffattanii dhaamsa nuti har'a qabnu sirriitti otoo nu caqastanii waliif sheer otoo gootanii nutti tola. Garuu wanta hamtuu fi wanta gadhee keessa teenyeetidha yeroo amma kana ergaa isinii dabarsuu kan nuti barbaannu. Turtii daqiiqaa 5:10 hin turredha. Maaliif haalli nuti keessa jirru Oromiyaan maal keessa akka isheen jirtu ilmaan Oromoo maal keessa akka isaan jiranii kaaba kibba dhiha baha gidduu galaan isiniyyuu qubuma qabdu jenneeti beekna. Kanaaf egaa gara ergaa kootti darbaa ergaan inni jalqabaati akkuma kanaan dura isinitti himaa turre waraanni PP yookaan sirni nafxanyaa Oromiyaatiin bulchaa jiru Oromiyaatiin miidhaa jiru jedhee of dhaadatu. Isaan kun Oromiyaa maal bulchuus miti Oromiyaas maal miidhuu miti garuu ilmaan Oromoo manaatii baasanii akka isaan ajjeesaa jiran quba qabdu. Kanaaf qeerroof qarree ilmaa Oromoo hunda keessaniidhaafidha kan nuti dhaamsa qabnu. Dhaamsi nuti amma isiniif qabnu keessaa inni tokko adaraa keessan akkuma kanaan dura isinitti himamee waraanni bilisummaa Oromoo cina keessan akka jiru isinuu quba qabdan. Lola hamtuu kufee kuffisaa akka inni jiru isinuyyuu quba qabdan. Lolli hamaan Oromiyaa guutuu irratti akka inni lallabsame waraana keessa akka nuti jirru quba qabdan. Ilmaan Oromoo garuu qarreef qeerroon Oromoo garuu ergaa keenya kanaan duraan dhageenye ta'ee otuma dhageessaniitu nu jalaa callisan ta'ee egaa nuti hin beeknu. Maaliif qeheetti duutu? Maaliif manatti jalaa qabamtanii duutu? Kuni duguuggaa sanyii isin irratti raawwatamuuf dhumedha malee waraana bilisummaa Oromoo fixuu warra dhufe miti. Qeerroof qarree Oromoo isaan warra bor ol guddatan warra boru biyya jijjiiruu danda'an sana balleessuudhaafidha. Mootummaan shiftaan kun humna qabdu gadi isinitti ergitee ganda keessatti milishaa wajjii walii taatee walii galtee kan isheen sinfitaa jirtu. Adaraa qarreef qeerroon umuriin keessan waggaa 10, 12, 16 hamma kana gidduutti ol jirtan hundi keessan adaraa keessan gara waraana bilisummaa Oromootti baqadha. Maaliif duutu? Du'a keessan yeroo dhageenyu nuti baay'ee gaddina hin boonya. Isaan unuun miti loluu kan dhufan isiniin balleessuu isiniin ajjeesuu waan dhufaniif maaliif qeeteessanii duutu? Kanaaf gara waraana bilisummaa Oromootti deebi'a isiniin jenna. Haalli amman isin keessa jirtan quba qabna. Haalli nutis keessa jirrus quba qabna. Garuu isaan unuun miti kan lolaa jiran. Nuti immoo yeroo dhufnee isin irraatii qolachuudhaaf dhufnu baay'een keessan daa'ima of jala naqxaniiti godaantu hin fiigdu hin baqattu garatti dhukaasu hin qabnu. Nuti kan qabsoonee fi uummata kanaaf. Nuti kan bosona keessa jirru uummata Oromoodhaaf. Yeroo waraanni ka'ummoo yeroo isin irraatii ittisuudhaaf dhufnu garuu baay'een keessan daa'imman of jala gootanii manguddoo of jala gootanii fiigdu. Mee maal haa goonu? Mee akkamitti isin irraa jiru? Otoo isin jirtanii isiniin ajjeesaa isaan sanas rasaasa walitti roobsuun kun ni taatii. Kanaaf adaraa keessan maaloo? Warreen baqachaa jirtan taa'aa gadi ciisaa jennee kanaan dura isinitti himneerra. Akkamitti akka miliquu dandeessan lafa qabadhaa gadi jedhaa isiniin jenneerra. Nuti isin irraa qolachuudhaaf dhufna. Yeroo nuti isin irraa qolachuudhaaf dhufnu garuuti isin ilmaan keessan of jala buustanii daa'ima of jala buustanii. Daa'ima baattaniiti fiigdu. Fiigichaan rasaasa jalaa ba'uun hin danda'amu. Waan nuti isiniin jennu maaliif hin dhageessani? Warreen manguddoonis warreen ga'eessoonnis adaraa keessan kana nu hubadhaa isiniitiin jenna.
Diinni silaa diinuma durumayyuu nama beektu akka inni isin ajjeesuuf, isin balleessuuf, mana isin irratti gugubuuf, jireenya keessan balleessuuf Oromiyaa burjaa jesse qabeenya isin qabdan lukkuu sa'a taatu hanga sa'aa sangaatti hoolaa dabalatee hundumaa hawwataa dhiigni jaalleewwanii yeroo itti dhangala'aa jirudha. Dhiigni ilmaan Oromoo yeroo itti dhangala'aa jiru kana keessa teenyeetidha kan sooshaal miidiyaatiin ammallee sagaleen nu dhaggeeffadhaa gurra nuuf kennaa jennee kan isinitti himaa jiru lola hamtuu keessa teenye. Maaloo hadaraa keessan ilmaan Oromoo bakka lolli jijjiru hundumaatti bakka hin jirran jiru Oromiyaan amma dirree waraanaa taateetti isin ni beektu. Kanaatiif hadaraa ilmaan keessan fuutanii hin baqatiina. Tokko tokko waan nama ajaa'ibu keessa horii fa'a ooftanii deemtu eessa dhaqattu mee beeqee abbaa keessaniirra mee horii kana eessa dhaqattu? Rasaas akka kana dhabutti horii oofuun meeshaa mana keessaa fudhattanii deemuun mee eessa dhaqxu? Maaliif hin teessani mana keessan adabattanii? Mana keessan keessaatii gadi ba'atii balbala keessaniitiin garaadhaan lafa ciisaa isiniin jennee isinitti himneera. Hanga dhukaasni sun darbutti adaraa keessan gufuu nutti hin ta'iina ilmaan Oromoo warreen akka kana gootan. Hin baqatiina lubbuudha dhugumadha isinitti murteessu garuu baqachuun fiiguun furmaata hin ta'u rasaasa jalaa isin hin baasu. Achuma ciisaa yoo duuti isinii dhufteetti achitti isinii hanqattu fiigdaniif waan gootan hin qabdan. Mudhii keessan jabeeffadhaa garaa keessan hidhadhaa. Ilmaan Tigraay koo waan akka kanaa ni beeku sirriitti dhagaa jala galaniitidha kan isaan ofirraatii diina isaanii qolatanii dabarsan. Amma waa'ee ilmaan Tigraay isinitti odeessu miti. Isinis ilmaan Oromoo kuni hundi keessan bakka lolli gurguddaan amma deemamaa jiru kana keessatti naannoo kanarratti amma isin lafa qabattanii gadi jettanii cuf bira dabarsuudha. Nuti isin bira jirra. Nuti isin irraatii qolachaa jirra. Isin irratti du'aa jirra. Isin immoo horii ooftanii daa'imman of jala dhooftanii hin fiigina hin baqatiina. Inni kun dhaamsa keenya isa jabduudha. Kan ilmaan Oromoo hundi keessan quba qabaachuu qabdani. Warreen sooshaal miidiyaa kana hordofaa jirtan adaraa ilmaan Oromoo kanaadhaaf sheer godhaa akka inni wal ga'u taasisa. Neetworkiin bakka nuti jirru kana baay'ee hin jiru. Akka tasaa arganneetidha kan irratti fayyadamnee kan nuti ergaa kana isiniif dabarsuu barbaanne. Inni lammaffaa akkuma dura jalqaba seensa koo irratti dubbadhetti adaraa qarreef qeerroon Oromoo maal taatanii kan qe'eetti duutan akka du'a saree. Maaliif harka laattu bira teessanii maaliif qe'ee teessu yeroo diinni qe'ee keetti meeshaa hidhatee hidhannoo guutuudhaan sitti dhufu maal hojjettachiiti akkanni si ajjeesu beekta miti. Maaliif hin baqattu maaf jalaa hin daattu maaf hin dhuftu gara waraana bilisummaa Oromootti maaf hin baqattu yookiin gara bosonaatti hin baqattu maaliif saree duuta yaa qeerroo yaa qeerree. Mee amma torbeenuma kana gidduu kana keessatti guyyuma lamaan kana gidduutti meeqatu du'e? Godinaalee Oromiyaa yookaan zoonilee Oromiyaa kutaalee Oromiyaa meeqa keessaatii ni dhageenya? Jaalleewwan takka takka nuuf bilbilan nutti himu isin maal taatani? Adaraaf qarreef qeerroon umuriin keessan ga'e teessanii afaan diinaa hin bu'iina. Ammas dhaamsa keenya nuti isiniidhaaf dhiiga keenya dhangalaasaa jirra. Nuti isiniin oolchachuudhaaf jecha ganamaaf galgala qabsaa'aa jirra. Maaloo adaraa yaa qarree nu dhagaa warri gurra qabdan kan bahaa kan dhiyaa kan gidduu galaa kan lixaa hundi keessan Oromoon hundinuu. Rakkoo dhufe kana ilmaan Oromoo irraa qolachuudhaaf waraanni bilisummaa Oromoo mudhiisa hidhateeti halkaniif guyyaa beela dheebu otoo hin jedhin isin irraati lolaa jira kufee kuffisaa jira. Isin garuu qe'ee teessanii maaliif duutu? Maaliif qe'ee keessatti immoo teessanii warreen shamarran warreen qarreen maaliif gudeedamtu? Koottaa gara waraana bilisummaa Oromoo gara bosona Oromiyaatti baqadha isin cina jirra. Lafa nuti jirru jarreen dhuftu nuti garuu isin irraa qolachuudhaaf yeroo dhufnu isin garuu mana keessa faatteessu yeroo waraanni ka'u akkamitti mana keessa teessu boombiin tokko isin irratti darbatamuu danda'a. Meeshaaleen gurguddaan dhuka'u kun mana keessatti isin fixuu danda'a mana keessa hin taa'iina bahaa gadi. Manichi gubachuu wayya manichi baduu wayya malee isin du'uu hin qabdani bor manni ijaarama boru qabeenyi ni dhufa garuu lubbuu keessan boru fiduu hin dandeenyu. Nuti Oromiyaa kana dirree waraanaa goonee boru eenyutti hafna? Isin dhagaachanni keenyi ilmaan Oromoo qarreef qeerroodha. Saba Oromooti. Kanaaf isin irratti qabsaa'aa jirra. Nuti nama aangoo barbaadu miti. Walabummaa bilisummaa Oromiyaadhaaf jechadha kan dhiiga keenya dhangalaasnu. Erga du'uun hin oollee garuuti kootta rasaasuma tokkollee dhukaasaatii du'a. Inni kun waan guddaadha. Ibidda keessa teenye isinitti dubbachaa jirra. Isiniif jennee isinitti dubbachaa jirra. Isiniif jenneetis qabsaa'aa jirra. Kanaaf adaraa keessan ilmaan Oromoo hundi keessan warri taatan bakka amma jirtanii bakka waraanni gaggeeffamaa jiru kana keessa callistanii mana keessa hin taa'ina.
gadi ba'aati bakkeedhaan naannoo isaa sanallee akkuma wayii tokkollee gadichi isaa ofirra dabarsaa. Inni kanadha dhaamsi keenya. Inni lammaffaa kan nuti isinitti dhaammachuu barbaannu inni guddaa fi inni hangafti jennee yaannu diinni yeroo ammaa kana karaa adda addaa gara keessatti yaa'aa jira. Fakkeenyaaf warreen liyyuu haayilii Amaaraa warreen jedhaman afaan warri hin beekne, warri sagalee keessanillee warri qooqa afaan Oromoo dhaga'uu hin barbaanne jibban. Jiru Oromiyaa keessatti hamma yeroo har'aa kana keessatti gara namoota baay'eedha kan biratti booji'amee jiru. Waraana Eertiraa kan Sumaalee Boorana keessatti argitaniittu. Kanaatiif waan isin irratti duulame akka ilmaan Tigraay irratti duulame biyyoota ollaatii jalqabee hamma biyyoota warreen keessaa warreen Oromoo hin jaallanne jibban kanadha waan ta'eef namni isiniif hilu hin jiruuti. Mootummaan kun nu gargaara, mootummaan kun nurra oola jettanii nu gargaara jettanii jaallattanii jalan taa'ina. Shaanee qallabaa turte maal qallabaa turte jedhee ibiddaan si guba booda. Otoo ati waa tokko hin godhin, otoo ati waa'eema hariiroo, waa'eema waraana bilisummaa Oromoo hin beekin garuu beekta jedhamtee du'aa jirta waan ta'eef isa kanarraati lafuma jirtanii of eeggadhaa. Adaraa keessan gara waraana bilisummaa Oromootti baqadhaa. Gara quubsuma mooraa bilisummaa waraana bilisummaa Oromootti otoo baqattanii gaariidha isiniitiin jenna. Walumaa galatti egaa dhaamsa koo xumuruudhaaf hin jira. Waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kana keessa akka diinni odeessitu miti, akka diinni asaastu miti. Waraanni bilisummaa Oromoo injifannoolee gurguddaa galmeessaa jira. Isinis quba qabdu, ni beektu. Karaa adda addaa miidiyaa adda addaatiin isiniif dabarsuudhaaf neetworkii waan hin jirreef rakkoowwan adda addaa waan jiruuf karaa sooshaal miidiyaa irraatiinis ta'e miidiyaawwan bakkee jiran irratti illee isinii dabarsuudhaaf hangoonuun wallaalchisee jira. Sababiin isaas immoo maaliif neetworkiin hin jiru, karaa isiniif dabarsinu hin jirru. Kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo yeroo ammaa kanatti sa'aatii amma irra jirurraa kana keessatti injifannoo gurguddaa kan galmeessaa jiru waan asiif asii miti. Uummanni Oromoo kanatti jabaachuu qaba. Uummanni Oromoo kana deeggaruu qaba. Uummanni Oromoo jajjabeessuu qaba waraana isaa. Waraanni kun akka isarratti duulame balleessuudhaaf sila guyyaama tokko jala dhaabbachuu hin dandeenyu. Kadhannaan keessanii fi inni sinnu cina dhaabbattan, inni nuti haqaaf jennee manaa baane rabbiin keenya nu gargaare yeroo kana ilmaan keenya, ilma obboloonni keenya kiristaanaas musliimaas du'aayii warri nuu gootan, warreen nuuf kadhattan nu cina dhaabbattanii injifannoo boonsaa irra jirra. Waraanni mooraa isaatii cabsee har'a gara waraana bilisummaa Oromootti baqachaa jira. Mootummaa isa gargaaru, mootummaa isa nyaachisaa ture, isa qawweessa hidhachiisaa ture, isa waan barbaade isaa fi godhu sana sirrii miti inni nama ajjeesaa jira, maal gochaa jira, akkana gochaa jira jedhee gara waraana bilisummaa Oromoo isa bosona galuu, isa nyaata hin qabne, isa dhugaatii hin qabne, isa qophee hin qabne, isa homa hin qabnetti baqachaa kan jiru har'a asiif as miti. Kanammoo nuti humna keenyaan godhe miti. Du'aayii isin nuuf gootanii fi kadhannaa isin nuuf gootantu haqa Oromootu nu cina waan jiruudhaa fi injifannoo gurguddaan kun galmaa'aa jira. Kanaatiif iyyuu nuti amma inni guddaa waa'ee injifannoo boonsaarra akka jirru isin iyyuu quba qabdu jedheetiin amana. Kanaaf waa'ee injifannoo har'a odeessuu miti. Ganaadha injifannoon keenya garuu ilmaan Oromoo warreen du'aa jirtan. Ilmaan Oromoo warreen qe'ee irratti boortamaa jirtan, warreen gudeedamaa jirtan diinni isiniif hin ciisuuti. Diinni yoomiyyuu isinirratti hin bu'uuti. Adaraa keessan gara quubsuma waraana bilisummaa Oromoo isin cina jirutti gara bosonaatti koottaa. Nuti da'oo isinii taana. Nuti isinirra gorraa. Isinis nurra gortu. Kanaaf biyya keenya inuma bilisoomsanna waan ta'eef waraanni amma Oromiyaa guutuu irratti gaggeeffamaa jiru kun hijibbaata gabrummaati. Yookaan dhumnee lafarraa banna yookaan immoo yerootti bilisoomnudha waan ta'eef dhiira dhalaan guddaaf xiqqaan daa'ima otoo hin jedhin lubbuun keessan akka du'u hin barbaannu. Nuti waraanni bilisummaa Oromoo kanaatiif iyyuu warreen umuriin keessan armaan olitti tuqe kun hundi keessan
jalateessanii akka hin duune nuti koottaatii qawwee hidhadhaa lolaa isiniin jechaa hin jirru yoo garaan keessan sillolchisiise lolaa ofirraa qolachuu barbaada. Garuu du'a saree mana keessa teessanii otoo dhimma tokko hojii tokko hin hojjetiin du'uun keessan gaarii miti. Erga du'uun hin oollee ilmaan Oromoodhaaf jettanii yoo duutan waan guddaadha waan ta'eef adaraa keessan qehee teessanii hin du'iina. Waraana kanammoo ijibbaatumadha. Amma dhumnu dhumneeti inuma bilisoomna. Waraanni bilisummaa Oromoo hirreensaa guddaadha. Abdii sabaa qaba. Rakkoon tokkollee hin jiru. Qabsaan immoo yoomuu numa du'asi. Qabsoon immoo yoomuu ittuma fufa waan ta'eefi kanaatiif goleewwan Oromoo hunduma kallattii arfaniin jirtan hundi keessaniyyuu waraana keessanitti boonu qabdanii waraana gara waraana keessaniitti waraanni kun waraana uummata Oromooti waan ta'eef gara isatti dhufuu qabdanii wanta isin barbaachisu hundumaa isiniif gochuun ni danda'ama. Adaraa qe'ee keessa teessanii du'a saree hin du'iina. Unuunis nu hin gaddisiisina isiniin jedha waraanni bilisummaa Oromoo. Baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin kabajna. Dhaamsi keenya har'aa kanadha. Lolli ittuma fufeeti jira. Jaalleewwan kun dirree qabsoorraati, dirree waraanaa keessaati. Diina kuffisaa kufaa jiranii injifannoon uummata Oromoof ni ta'a. Nuccinas dhaabbadha. Warreen sooshaal miidiyaa kana ilaalaa jirtan, hordofaa jirtan waliif sheer godha. Amma nuu danda'ameef injifannoo nuti irra jirru hundumasaa karaa danda'amaa ta'eetiin akkasin bira ga'u ni goona. Nuti sooshaal miidiyaa kanarraa yoo feesbuuka kanarraa yoo banne akka du'eetti hin ilaaliina. Baay'een keessan keessaan nuuf barreessaa turtanii nuti waraanni yeroo nuti baay'atuu fi neetworkii yeroo dhabnudha kan nuti bannu. Kanaatiif immoo injifannoo irra jira. Obbolaan keenyi warreen bakkee teessanii du'aa jirtan, warreen halagaa jala gugguufaa jirtan koottaa. Warri duutanis koottaa hin du'iina isiniin jechuu barbaada. Warreen halagaa jala jirtan immoo akkuma amma gochaa jirtan koottaa. Waliitiin Oromiyaa kana bilisoomsina. Harmee keenya halagaa jalaatii baasna. Obbeettii keenya, obboleessa keenya du'a jalaa fi gudeeddii jalaa oolchina isiniin jenna. Injifannoon uummata Oromoon, injifannoon uummata Oromoof waboon haa waaru. Nagaa isiniin jenna.